Jira jirtu hordoftoota keenya akkam jirtu kun televiziyoon irraa kan isinii darbu gaafa dilbataa taateewwan gurguddoo torbee kanaati nagaan keenya isinaa ga'u kan jennu baay'iluu nacoo fi andassuu duulaati warree amantaa kiristaanaa hordoftan baga guyyaa har'aa dilbata hiika soomaa geessanii jenneerra. Ayyee irra deebinee bagattiin isin geejjenneerra. Kanaaf har'aa kan qabannee dhiyaanne keessaa tokko jalqaba kan ta'u waa'ee Faasigaati baay'iluu. Maaltu ta'eerra? Har'a ayyaanni Faasigaa yookaan hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti soomanni yookaan ayyaana sooma hiikaa Faasigaati. Egaa hordoftoota amantaa kiristaanaa keessumaa kan biyya kanaa biratti dasuu baatii lama olii fi kiristaanota miti ortodoksii. Hordoftoota amantaa ortodoksiiti. Irra jireessa kan kaatolikiinis akkasuma ni soomu yookaan soomana baatii lamaaf ni gaggeessu. Egaa baatii lamaan darban kana keessa sooma kadhachaa amantii isaanii waaqayyoon kadhachaa turanii egaa guyyaa har'aa kana immoo guyyaatti ayyaana gooftaan Yesuus Kiristoos du'aa ka'e jechuudhaan guyyaatti har'aa ayyaana guddaa kabajatanii egaa hordoftoota amantaa ortodoksii fi akkasumas amantaa kiristaanaa biratti illee dassu kun inuma kabajama. Egaa guyyaa har'aa kana uummanni biyya kanaa yookaan hordoftoonni amantaa kiristaanaa ta'an biyya kana keessatti kabajachaati jiru nutis egaa baga ittiin isin gahee ayyaana gaarii jedhama. Guutuu impaara Itoophiyaa keessatti bifa ho'aan kabajamaa kan oolee mana amantaa keessatti kadhannaan tureera abbootiin amantii kaleessaa kaasanii baga ittiin isin gahee jedhaniiru. Qondaalonni mootummaas muummicha ministeeraa dabalatee baga ittiin isin gahee jedhaniiru. Bulchitoonni godinootaaf magaalaa adda addaa magaalotaaf godinoota adda addaatti qalmaan waliin nyaatanii dhuguudhaan kaleessaaf engadammoo kadhaarra turanii har'a soomana hiikataniiru. Kanaaf ayyaanni kun guutummaa impaaretiitti bifa ho'aan kabajamaa ooleera. Kanuma jenna. Egaa ayyaana kana kabajuun dura immoo gama mootummaatiin dhaabbilee mootummaa yookaan qaamoleen nageenyaa ol qabatee qaamoleen daldalaa irra hojjetan kan mootummaas haa ta'u hawaasnis yeroo ayyaana kanaaf qophaa'utti of eeggannoowwan adda addaa fakkeenyaaf amma poolisiin magaalaa Finfinnee poolisiin qaamoleen nageenyaa wantoota hawaasa burjaajessan dhimma ayyaana kanaan wal qabatee wantoonni hawaasa guyyoomsuuf yaalan irraa of qusachuu akka qaban inuma ammoo yeroo bittaaf gurgurtaa oomishaalee irratti fayyadaman qarshiiwwan adda addaa sobaan magaalaa kana keessa waan babal'atee jiruuf irraa akka of qusattan akkasumas gatii oomishaalee tajaajila hawaasaa mootummaan irratti kaa'e irratti isaan ala yookaan oomisha mootummaan tilmaame ala warreen gurguraa jiran yookaan warreen walirraa bitaa jiran yoo arge qaamolee nageenyaa fi hawaasni yeroo akka kennu gatii mootummaatiin kaa'een ala guddisanii irratti dabalanii gurguruunis akka ta'e kana wal qabatee ayyaana kana kabajuuf torban tokko dura qaamoleen adda addaa sochii taasisaatti turaniiru. Egaa ayyaanni kun har'ammoo bifa hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti ayyaanni kun gara darbee har'a kabajameera. Kana biraanaa dabarru dasso. Kabiraan kan Oromiyaa keessatti torbee kana keessa dhagahame baay'iluu waan gaarii miti waan gaddisiisaa ta'eera. Lolli guutuu Oromiyaa keessatti godhamaa akka turetu gabaafamaa ture. Sababa himaalee biyya keessaa biyya alaatiinis kallattii adda addaatiin waraanni bilisummaa Oromoo fi waraanni mootummaa wal waraanaa ba'anii torbee kana keessa keessattuu immoo godina Wallagga Bahaa keessatti eenyu abaluu godhee waliin jechuudhaan namoonni fayyaalanii akka du'anidha kan gara 29 ta'an du'aniiru jedhamee bal'inaan odeeffamaa ture. Sabaa himaaliin abalutti godhe jedhanii gabaasan jiru. Ana miti ka jedhees falmates jira kan hin falmannes ni jiru. Asirratti garuu mootummaan ifatti waan jedheeru hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoos ifatti waan jedhanii dhageessita. Kan hin dhageenye akkuma jette. Gama kanaa waliin qabatee guddaa ture. Kun waan gaarii miti. Waan fakkeenya gaarii ta'uu hin qabnedha Oromiyaa keessatti kan ta'e. Dubbichi immoo dhuguma hooggansa waraana bilisummaa Oromoo shoddee jedhamu wal qabataa hin qabatu waan beeknu hin qabnu akka miidiyaatti. Garuu namni torbee kana keessa du'uunsaa oduu guddaa ture. Kanaan wal qabatee torbee kana keessa kan ta'e immoo sabaa himaalee hawaasarra kan naanna'aa ture deeggarsaaf mormii guddaa immoo kan kaase gama mootummaatiin warri deeggaran waan gaarii godhee ka jedhame warri kaan immoo Oromootiin alalee warri jiran gochicha kan balaaleffatanii baay'ee kan morman immoo namoota reeffi isaanii lama harree irratti fe'amanii waraana uffata waraana mootummaa kan uffatuutiin uggaa suuraa ka'anii dhaabatanii itti marsanii ilaalan reeffa wayyaa
reeffa namoota dhiira lama tokko kopheen qabu tokko immoo kophee qaba isaanis waraanaa ta'uu hin ta'ini waan addatti barameeru hin qabu garuu nama reeffa lama harree irratti fe'anii waggaatti kolfaniif suuraa irratti kaan sabaa himaadhaan deemaa ture innis waan guddaa ture gungummii aarii guddaa dhumeera hawaasa keessatti eessattidha eenyutu du'eetu akkas godhame kan du'e eenyudha kana jeese eenyudha ka jedhu ifatti kan abbaansaa gadi ba'ee himatee dhagaamne garuu quba walitti qabuun tureera torbe kana keessa. Akkuma jette bakki isaa bakka kana jedhame iddoo sirrii fi yoom akka ta'e himamuu baatus karaa gara biraa immoo akkasuma miidiyaalee hawaasummaa kan naanna'aa jiru reeffi namoota lama gatilmaamaan dargaggoota fakkaatu yuuti miidiyaa yookaan sabaa himaalee hawaasaa karaa feesbuukii kanaaf kan naanna'aa ture dassu gara Arsii lixaa keessatti akka ta'edha kan deddeemu dhugaa ta'uun isaa waan biraadha. Garuu miidiyaalee hawaasaa irra naanna'aa tureera akkuma kaaste dheekkamsa guddaa kaaseetu jira. Gaafa kamiitii eenyudha eenyuun ta'e waan beeknu hin qabnu waan jiru. Asii ta'uusaas waan beeknu hin qabnu akkoo inni kana dhuunfaattis kanaaf jette wanni hin jennu. Garuu wanti sun gaarii miti eenyu yaadu namni erga takkaa du'e du'eedha. Namichi sun lubbuu hin qabu. Garuu kan nama reef akkas gochuun aadaa keessan jiru safuu keessan jiru akkaataa Oromoon itti jiraatu guddate keessan jiru namummaa keessan jiru erga du'e awwaaluudha malee reeffa taasaanii suuraa kaasuun eenyuyyuu haa ta'u eenyuyyuu kan ammaasaa ta'u ka durii kun waan hawaasa keessatti mufii guddaa kaasedha torbee kana ta'uufi. Tole torban kana keessa kan biraan kan dhaga'ame yookaan nutis karaa ONN daawwattoota keenya biraan kan geenye dassu paartiin koongirensii federaalaa Oromoo miseensotaa fi hooggantoota isaa fi leenjii kenneeti jira. Leenjiin kun leenjii sadarkaa dandeettii hooggansaa cimsu kan miseensota isaaf kennamedha. Egaa leenjiin mata dureen isaa ilaalcha kaafaa'oo kan jedhu irratti kan kenname. Karaa sabaa himaa isaa akka maxxansetti leenjii kana kan kennan hoogganaa sabquunnamtii dhaabichaa akka ta'an obbo Sultaan Qaasimiinidha kan kenname. Egaa barbaachisummaa leenjii kana ammatti hulaan dimokiraasii yeroo amma keessa jirru kuni cilancilli dimokiraasii kan durii sun dhibame garuu dirreen dimokiraasii kan durii sun yeroo murtaa'eef mul'atee ture amma dhibamuunsaa miseensonni keenya yookaan immoo hooggantoonni keenya Oromiyaa bakkoota adda addaa keessa jiran dhufanii leenjii gahaa fi ergama dhaabni isaaniitti kenname baataan jiran kun immoo dirree dimokiraasii biyya kana keessatti dhiphatu irraa kan ka'edha. Haa ta'uuti hulaanuuf danda'ameen ammallee miseensotaa fi hooggantoota keenya walitti qabnee ergama dhaabni isaaniitti kenname baachuu qaban irratti yeroo yeroon walquba qabaachisnee leenjii dandeettii isaanii cimsu kennaa jira jechuudhaan karaa miidiyaa yookaan karaa sabaa himaa dhaabichaatiin ergaa dabarsanii dhugaa kun torban kana keessadha ta'e dassu. Akka biraammoo naannoo Amaaraa keessa torbeen kana keessa kan dhaga'ame kan Oromiyaan itti dhiyaata dubbichi naannoo Amaaraa keessattis namni du'aa akka jirudha tokko dhibeetiin weerara garaa kaasaa kooleeraatiin Gondor dhiyaatti eegalee hanga ammaatti gara Goojjamiitti illee babal'ate gara namoota 31 ol ajjeesee nama 100 ol immoo madeesseera kan jedhu giddugalli qorannoo fayyaa hawaasaa naannichaa torbee kana keessa kan beeksise kabiraan Shawaa keessatti Shawaa kaabaa naannichaa keessatti Goojjam lamaan keessatti Gondor keessatti lollee akka turedha mootummaa fi faannoo faana faannoon garmalee akka miidhamaa jirudha torbee kana keessa ketto Goojjam keessatti garmalee haleelame mootummaan irra aantummaa akka argateeru mootummaan lafoo fi diroonii xiyyaara nammaleeyyiidhaan garmalee akka miidheeru faannoodhaan torbee kana keessa dhaga'amaa ture iyyaa turani yoom akka waraabamee fi karaa kam akka beekamullee baate tokko naannoo sanatti Iskindir Naggaa yoggaa inni nama bakka buufatee loojistikii isaanii kutaa faayinaansii isaanii nama hoogganu Eertiraatti deemiiti Yemaanee Gabra'aab yoo dandeessa immoo Isaayyaasiin dubbisii waajjira nuu bansiisi heedkwaartiriichi godhannaa isaa booda leenjii komaandoo kan nuu kennan fi meeshaa waraanaa kan itti mootummaa Itoophiyaa waraannu akka nuu kennan nuu gaafadhu kan jedhames torbee kana keessa wayita isaan dubbatanidha kan inni dhaga'ame bilbilaatini. Kanaan wal hidhatee waan hedduu jira kanaaf hooggantoonni faannoo walitti dhufu jedhamaa ture torbee kana keessa immoo akka isaan wal ajjeesan
akkasaa wal nyaataa jiran garmalee dhagahamaa ture. Kan garee Walloo keessa jiran gara Goojjam dhaqanii warri Goojjamii loluu dhiisanii baqatanii warra Walloorraa dhaqeetu ficcisiisan jedhanii torbee kana keessa himatan dhagahamaa ture. Gondor keessattis Goojjamiif Gondor adda bahanii wal ajjeesanii torbee masa darbe keessa kan dhagahame torbee kana keessas garmalee bal'ateera. Shawaa kaabaa naannoo Amaaraa keessattis akkasuma dirooniin baay'ee haleelteettidha. Kanaaf warri siviiliin du'aniiru warri jedhanis jiru akka ONNitti wanta qulqulleeffanneerru hin qabnu garuu naannoon Amaaraa keessa faannoon garmalee akka keessattuu naannoo Goojjamitti haleelamaa jira akka jedhus torbee kana keessa dhagahameera. Oduun kabiraan torban kana keessa dhagahamee sabaa himaalee adda addaa irratti kan faca'aa tures nutis immoo kan daawwattoota keenya biraan geenye inni tokko dhimma artist Andu'aalem Gosaati. Artist Andu'aalem Gosaa du'a jaalalleesaa Qananii Addunyaan wal qabatee shakkamee erga mana hidhaa seenee ammas yeroo 5ffaaf torban kana keessa mana murtii federaalaa dhaddacha Araadaatti dhiyaateeti jira. Egaa artist Andu'aalem Gosaa erga jaalalleen isaa kanaan dura lubbuun darbeetii kaasee mana murtiitti deddeebi'aa ture yeroo amma torban darbe keessa 5ffaa fi haa ta'uti poolisiin odeeffannoo fi akkasumas ragaawwan adda addaa funaannachuuf guyyaa beellamaa gaggaafataa tureera. Akkasumas abukaattoon artist Andu'aalem Gosaa ammoo maamilli isaa gadda isaa isatti dhagahame maatii isaa waliin qooddatee bakkee taa'ee akka gadduuf egaa yeroo baay'ee irra deddeebiin mana murtiitti deddeebi'ee mirga wabiin akka kennamuu fi mana murtii gaafachaa tureera. Dhimma kanaa wal qabatee manni murtii waan tokko jalatti jala murtii kennaati ture. Keessumaa poolisiin guyyaa qorannoo fixachuu dhabuudhaan ragaawwan adda addaa walitti funaannatee qindeeffatee mana murtiitti dhiyeessuu dadhabuudhaan yeroo baay'ee guyyaa beellamaa gaafatachaa ture. Guyyoota 12 guyyaa 10 akkas gaggaafacha ture. Torban kana keessas ragaawwan forensikii keessumaa dhimma du'a Qananii Addunyaa wal qabatee ogeessonni fayyaa ragaa qaban funaannachuu fi ogeessonni fayyaa yeroo sana du'a ishee ilaalaa turan akka biyya kana keessa hin jirre yeroo fi hamma isaan dhufanitti odeessa adda addaa funaannachuu akka qabu akkasumas ragaa bilbilaa shakkamaa fi akkasumas miidhamtuu kanaan dura waliin bilbila waliin haasaan isa qulqulleeffachuufis qaamolee dhimmi ilaallatu waliin ragaa qulqulluu haga ammaatti akka san qaqqabne yeroodhaan mana murtiitiin guyyaa beellamaa guyyaa 10 gaafateera torban kana keessa dassu. Haa ta'uti manni murtii dhimma kanaa wal qabatee egaa dhimma gama lamaan kan abukaattoon kaasee fi kan poolisiin mana murtiitti dubbatee wal qabatee dhimmicha ilaalee ammas isa xumuraaf poolisiidhaaf guyyaa 10 kan gaafate dhiisee guyyaa 8 kenneefiitu jira dassu. Egaa dassu kan biraan dhimma kanaa wal qabatee sabaa himaalee adda addaa irratti odeeffannoowwan adda addaa faffaca'aa turani dura. Haa ta'u miidiyaaleenis galanii dhimma jaalallee artist Andu'aalem Gosaa du'aati ishee wal qabatee miidiyaaleen jala bu'anii hordofaa turanii dhaddacha irratti argamanii gabaasaatti turanii. Haa ta'u torban kana keessa kan dhagahame garuu miidiyaaleen yookaan sabaa himaaleen galanii dhimma ajjechaa yookaan dhimma du'aatii jaalallee artist Andu'aalem Gosaa wal qabatee akka dhaddacha hin seenne egaa torban kana keessa manni murtii dhorkeera. Kana kan gaafate poolisiidha. Poolisiin odeeffannoo adda addaa tamsaasuudhaan akka dhugaan shamarree Qananii Addunyaa hin argamne yookaan immoo odeessa garaagaraa facaasuudhaan akka dhugaan ishee hin argamne facaasaatti jiru. Odeeffannoo sobaa tamsaasaatti jiru. Kanaaf immoo ragaan funaannadhu irratti dhiibbaa waan qabuuf sabaa himaaleen akka hin seenne jechuudhaan egaa gaaffii gaafateenidha. Kanaa wal qabatee abukaattoon artist Andu'aalem Gosaas dhugumatti deeggaraniiru dhimma kanaa wal qabatee. Eeyyen miidiyaaleen
yookaan sabaa himaaleen galanii akka waan sana odeessa hin arganne yookaan immoo akka addacha hin seenne nuufaa ta'u jechuun walii galanii mana murtii gaafataniiru maaliif kan kanaan dura hin jenne ana dabalatee maamilli koo kan kanaan dura waan kana hin dubbanne dubbii fakkeessanii sobanii baasanii dhugaan maamila koo kan argamne miidiyaaleen itti yaadanii maqaballeessii nurratti oofaa jiru. Kanaaf waan tarkaanfii amma gaaffii amma poolisiin gaafate sirriidha jechuudhaan abukaattoon Andu'aalem Gosaas yaada kana deeggareera miidiyaaleen torban kana keessa hin seenne jechuudha dhimma. Du'a haadha manaa yookaan jaalallee artist Andu'aalem Gosaa wal qabatee egaa torban kana keessa kan adeemsifamaa ture tokko kan. Daawwattoota keenya kan biraan immoo torbee kana keessa kan godhame biyyoonni lama Keeniyaa fi Itoophiyaan dhimma daldala daangaa irratti wal ga'anii mari'ataniiru Finfinneetti karaa ministeerota daldalaa isaanii lamaaniin erga guyyaa lamaaf jechuunis roobiif kamis erga mari'atanii booda ibsa jennoo wal hubannoo rageenyi irraa kan jedhu tokko walii mallatteessanii beeksisaniiru. Innis kan irratti walii galan biyyoonni lamaaniyyuu daldala daangaa irratti qaban akka itti fufuu qabu hanqina dhiyeessii fi rakkoo nageenya irraa kan ka'e lammiileen biyyoota lamaanii daangaa irra jiran tokko daangaa isa biraa seenee yookaan cehee wanta isa barbaachisu bitatee nagaan akka galuu danda'u hariiroon kanaan dura daldala gabaa irratti ture ammas cimee akka itti fufuu qabu biyyoonni lamaan walii galleerra jedhanii mallatteessaniiru. Torbee kana keessa kan Itoophiyaa bakka bu'anii mallatteessan ministeera daldalaaf walitti hidhiinsa naannooti Bokaasoon Gofeeti. Gama Keeniyaatiin immoo gita isaaniiti kan mallatteessanii kanaaf daldalli daangaarraa biyyoota lamaan jidduu itti fufaa jechuudha. Tole kan biraani oduu muudamaatu jira torban kana keessa oduu muudamaatu ture innis Profeesar Kindiyaa Gabrahiyoot Profeesar Kindiyaa Gabrahiyoot deetaa ministeera barnootaa ta'uudhaan karaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin muudamaniiru. Egaa Profeesar Kindiyaa Gabrahiyoot dura naannoo Tigraayitti sadarkaa adda addaa irratti sadarkaa hooggansa adda addaa irratti nama hojjetaa turanidha. Keessumaa immoo yuunivarsiitii Maqaleettis pirezidaantii ta'uudhaan nama tajaajilaa turaniiru. Waraana yeroo kaaba Itoophiyaatti TPLF yookaan adda bilisummaa uummata Tigraay fi mootummaa federaalaa gidduutti wal qabatee lola irra turanii egaa gammoojjii bu'uudhaan nama wal lolaa turanii mootummaa Itoophiyaa waliin. Haa ta'uuti muudama bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay keessattis dhimmoota sekreetarii hawaasummaa kan bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay ta'uudhaan tajaajilaa turaniiru. Dhiyeenya kana immoo muummichi ministeeraa egaa muudama adda addaa naannoo Tigraay irraa namoota fuudhuudhaan muudaniiru. Kanaan dura Geetaachoo Raddaa Baha Afrikaatti gorsaa muummicha ministeeraa ta'uudhaan muudaniiru sadarkaa ministeeraatti jechuudha. Ammas torban kana keessa immoo isaan Profeesar Kindiyaa Gabrahiyootiin gara federaalaatti fiduudhaan deetaa ministeera barnootaa taasisuun muudaniiru. Kabira Baayiluu gama alatti hoggancoo kan harka jiru irraati Ameerikaadha nu geessaa pirezidaantiin Ameerikaa yeroo ammaa ta'anii kan jiran Doonaald Tiraamp imaammata biyyattii kan haja alaallee akkasuma jijjiiraadha jiru kan dhagayame torbee kana keessa imbaasiiwwan 10 fi konsuloota 17 addunyaarraa qabuun nan cufaa jedhanii qorannoo akka godhaa jiran New York Timesitu gabaaseera ifatti bal'ina sabaa malee kaanis gabaasaa turanii imbaasota cufamuuf karoorfamee fi sakatteensi godhame keessaa tokko yoo ta'u ollaa Keenyaa ta'an jiru tokko Eertiraadha. Eertiraan waggooti 22 oliif maqaaf imbaasiin Ameerikaa Asmaraa keessaa jiraatu malee ambaasaadder Ramadamaaf hin turre duwwaadhuma turte yookaan nama hojjetaa magaalaa tocheessatu hojjetaa ture. Kanaaf kan jalqaba cufamuuf jiru keessaa tokko imbaasii Ameerikaa Asmaraa jirudha. Yoo imbaasiin Ameerikaa Asmaraa jiru cufame dhimmi Asmaraa laallatu imbaasii Ameerikaa kan Naayiroobii jiruutiin raawwatamaa jechuudha. Kabiraan kan cufamuuf deemu imbaasii Ameerikaa Sudaan kibbaa jirudha. Kan Ameerikaas Afrikaa kibbaa jirus kan giddugala Afrikaas Riippablika giddugala Afrikaas kan Kongoos kan Leseetos kan Gaambiyaas warra cufamuuf karoorfame keessa jiru. Eeshiyaa keessaa immoo nama ajaa'ibee kan ni cufama jedhamee yaadamee michoo Ameerikaa kan taate Kooriyaa kibbaati.
Kooriyaa kibbaas nan cufa jedhaniiru Tiraampi. Awurooppaa keessaa immoo Luxemburg addunyaa kanarraa sooreettii tokkoffaadha. Luxemburgiin ni cufamtii jedhameeru Maaltaanis warra cufamuuf jiru keessatti tarree galteetti. Dhimmi Maaltaa kan laalamuuf deemu Ixaalii keessattidha jedheera ministeerri Haajaa Alaa Baay'iluu torbee kana keessa. Tola dhimma gara oduu biyya alaatti akkuma ceeneen immoo dassuu dhimma dippiloomaatota Faransaayii wal qabatee Aljeeriyaa keessaa sa'aa 24 keessatti torban kana keessa jechuudha. Aljeeriyaa keessaa dippiloomaatonni Faransaayii bahanii akka qaban mootummaan Aljeeriyaa torban kana keessa ibseera. Faransaay takaroo biyyoota Afrikaa keessatti takaroo seenteetti hariiroon isheen biyyoota Afrikaa keessuma biyyoota dhiyaa Afrikaa kanaa wal qabatee hariiroon Faransaayii jiru akka durii miti dessu lallaafaa dhufeera. Numaayyuu Faransaay Aljeeriyaa wajjinis takaroo keessa galteetti mootummaan Aljeeriyaa dippiloomaatota Faransaay sa'aa 24 kana keessatti biyya kiyya gadhiisaatii baha jechuun torban kana keessa ajajeetti jira. Egaa baay'inni lammiilee Faransaay sa'aa 24 torban kana keessa haa ba'an jedhamee gara 12ti. Kan isaan akka bahaniif ajajaman jechuudha. Isaan kun egaa warra kallattiin kan ministeera biyya alaa biyyattii faana waliin hariiroo qaban waliin hojjetan dhimma bulchiinsaa dhimma dippiloomaasii irratti warreen hojjetaa turanidha. Egaa mootummaan Aljeeriyaa tarkaanfii kanatti kaseenee fidasuu lammiileen Aljeeriyaa 3 bara 2024 keessa yakkaan shakkamanii hidhamanii turanii. Egaa yakki kun immoo maal inni kan jedhu yakkoota adda addaa keessumaa dippiloomaatonni Faransaay kun keessumaa yaalii ajjechaa wal qabatee amma Burkina Faso keessatti kanaan dura yeroo hedduu inni komatamu haala nagaa fi tasgabbii biyya koo dhorkuu irratti hojjetaniiru jechuudhaan yeroo baay'ee ni himatamu. Egaa Aljeeriyaan amma dhimma kana haala nageenya biyya koof yaaddessaadha kan jettuunidha kan fakkaatudha miidiyaaleenis kan gabaasaatti jiranii. Haa ta'uuti Faransaay Aljeeriyaan kanaa jettu malee mootummaan Faransaay immoo dippiloomaatota Aljeeriyaa kan biyyattii jiru hin baasu garumti akka ishee hin taanu jechuudhaan torban kana keessa beeksiseera mootummaan Faransaay dassu. Egaa akkuma ammasii kaasee warreen Maalii keessatti Burkina Faso Niijer waliin egaa hariiroon Faransaay qabdu garmalee laaffataa dhufuudha. Baay'ee laaffataa yoo ta'an badeera maalii fi fonqolcha ajjechaatti yaalaa jiru imbaasonni Ameerikaa Faransaay fi warra kaanii waraanni isaanii areemanii erga bahanii biyyoota marti keessa waggaa 3-4 ta'eera. Hariiroo hin qaban waan tokkollee torbee darbe keessa torbee sammaa fixaa jiru ta'an isa dura yaalii hariiroo pirezidantii Burkina Faso Ibrahim Traoré irratti yaalameera. Sanbata kaleessaa immoo ammas yaalii biraa yaalamee namoonni leenjii waraanaa fudhatan magaalaa tokko weeraranii dhukaasa bananii namoota ajjeesaniiru. Hamma magaalaa guddootti deemnee namticha achi ajjeesuun malee hin deebi'u jedhanii lolli banameera Burkina Faso keessatti. Kana godhan immoo Faransaayidha jedhee himateera mootummaani. Torbee darbe keessa Ibrahim Traoreen Faransaay nama ajjeesuu natti argiteetti namicha mooto'anneerra jedhee erga ibsee booda biyya ollaa keenyaa kan taate Beeninii keessatti mooraa leenjii 5 banamee biyya keenya goolessuu fi mootummaa fonqolchanii biyya ofii isaanii deebisanii koloniidhaan qabachuudhaaf yaalaa jiru jedhee himateera. Kanaaf amma kallattiidhaan waraanni jalqabameera Burkina Faso keessatti. Deeggarsi Faransaay fi mormiin Ibrahim Traoré Faransaay keessattis godhamaa jira. Torbee kana keessa godhamaa ture namoonni isa morman jiru warri Faransaay deeggaranii juma keessa biyya keessas immoo warri isa deeggaranii Faransaay mormaniiru jiru. Namtichi jijjiirama guddaa fideera idaa ofirraa kafalee fixeera tajaajiloota adda addaa warra umuriin deemeef tola akka argatan waan godheera nyaataan akka danda'an godheera. Kun Faransaay hin gammachiisne. Kanaaf Burkina Faso Maalii Niijer keessatti waan gaarii deemaa jiru Faransaay waan gaarii gochaa jirtu jedhamteetti himatamti baay'ee. Kanuma wal qabatee tokko immoo waan dhageenya Ameerikaan torbee kana keessatti keessayyuu barii jimaata gaddaatti gara bariitti xiyyaaronni Ameerikaa kan giddu gala jiran ka'anii buufata boba'aa Yemanii tokko garmalee miidhaniiru. Buufanni sun maqaan isaa Raas Isaa jedhama. Achi keessa boba'aa
kan calaluu warshaa tokkoo fi kuusaa mankuusaa boba'aa sadiitu jira. Isaan sanadha kan isheen guggubde yeroo 14tti deddeebite achi keessatti gara namoota 150 akka madaanii baay'een immoo akka du'anidha kan gabaafamaa ture. Achirraati Associated Press fa'aa akka gabaasanitti Aljazeeraan fa'aa naasaanis amaneera saatalaayitiidhaan argeera jedheera hoggaa gubatus mul'ateera. Ameerikaan akka jettetti ani kanan mana kuusaa boba'aa sanaa gubee fi lammiileen Yemanii akka itti qabeenya isaaniitti fayyadamne gochuun miti. Haawutiitu itti fayyadama. Haawutiin isa gurguratee madda galii argata. Isaatiin naannoo sana goolaa jettee ton isheen ibsa kennite. Haawutiin immoo akkuma haleelameen innis misaa'eloota gara Israa'elitti furguggisaa ture jimaata darbe. Misaa'eloota sana samiirratti qoladhee caccabseera lafan buune jetteetti Israa'el lammiileen Israa'el garuu Teel Aviv keessaa jimaata darbe waggaa sagalee of eeggannoo dhagaan fiiganii lafa jalatti namaa turaniiru. Kana kanatu ta'e Ameerikaan Chaayinaa fa'aa himatti saatalaayitii Chaayinaan kenniteetiin gargaaramaa haawutiin jetti Iraanittis hidhata qabaa jetteeti himatti baayilu. Dhumarratti baayilu kan irraan fadhe tokko waa'ee guyyaa har'aa wal qabatu bulchiinsi magaalaa Finfinnee akeekkachiisa kenneera. Ayyaana kana waggaa kabaja jettanii of eeggannoo godhaa jedheera. Akkuma jalqabarratti jette tokko of eeggannoo hannaa nama gowwoomsanii maallaqa sobaatiin waa bituun jira akka jedhee beeksisa baase dura. Foon bitattanii of eeggadhaa jedhe. Foon bitattan kan nagaasaa hin qulqulloofne nageenya horii qalamu sanaan qulqulloofne warri qalan warri seeraan ala daldalan ashuuraa yookaan taaksii mootummaa kaffaluu didanii bakka hundumaatti dhoksanii qalanii gurguruu malumaan ta'eef kan qeeraatti qalii qeeraa keessa hin qalamne akka hin binne jedhanii dhaabbanni manneen qalii yookaan qeeraa magaalaa Finfinnee torbee kana keessadha kan inni akeekkachiisa kenne. Kanaaf foon hoggaa bitattanii nyaattan kan qulqullinsaa eegame bakka seeraatti qalamee gurgurame ta'uusaa baraa. Gatiinsaa hir'ateef otoo hin taane kan ilaaluu qabdanii fayyaa keessaniif eeggannoo godhaa dursa kennaa jedhaniitu baasanii dubaran. Tole kanaan xumurra daawwattoota keenya egaa oduu ijoo torbanii jennee kan isin biraan gahaa turre kana fakkaatu ture. Oduu ijoo torbanii kan isin biraan gahaa turre Baayiluu Nuchoof akkasumas Wayilikii Dassuu Duulaa gama ogummaa kaameraan ammoo Geetuu Alamaayyootu ture. Ammas irra deebinee ayyaana gaarii isiniin jenna warreen hordoftoota amantaa kiristaanaa ayyaana sooma hiikaa faasikaa kabajachaa jirtanii jechuudha. Nagaan nuuf tura. Warra dhukkubsatee fi warra harka qalleeyyii immoo hin dagatiin dhaamsa keenyadha nagaatti.